babarotto le galchumna gaje cha oromia media network ra copyright code sale torbanti rosadia to walta chane jira hardalla kumbaratam dim oromia etiopia la letradu bacho studio targamna copesto ti odesale anguyo wario yihon ingidati fabram bruno anno sati tokoti walin jira warri qara youtube tin sentan bagduftan qa facebook lena kas warri televjini qabdanamo khara televjini tin dawachu dandeto odefanno qabdan wana kkelens gubba ol barba danille khara blackos bilbil khien whatsapp akasma telegrama nubran gaudan detani bagduftani sanillen ayye agenda gugurda lamar daf qabanne agenda jal qaba yewu nubesis agenda ne jal qaba sochi fintale yene amara manne ne barno tamagala finfinne kisati argamane gidugala godachu dane rawachu ratti argamane ratti dulikun jabate tufete kanen jiru tibana dimma kana bu uro godachu dane yade gama gamana kan ilallu ta sochi kun mal fakkata wan jedo gaggaba sine duma kane kaf nuta gara jal qaba ratti aye abra sochi ne omnota fintale yi amara kun finfinneti ufejira durane dangawon oromia kutale oromia bakki wangara gara ture arammo ka akajenda la mafati ramariannu halella humnoti kunnen ana kiramu ka godina wallaga ba ke satira watanin namoti dibla ma furtama ta furtami tokotan umusani bulchane anicha media biye ke satokoti dubate tijira halella ngam sanat ture malfa ka takajedu ballinan radubba aye khalla agenda khin kadabla dad magal finfinneti fi lit oromia irratti agenda khalla man qabanna dafratti yefanna warri sentan bak sentan jenna achi darbundura kallat man video tok da wanne gar agenda khin kamari deben ayo biron kadam sisat biron kunu nagar kadam sisat alqon biron ew a sabarwa يا عمر الله ايو بيرون zamashachin bezi malk qattlo dabiyam magartan kadawatani debitan kum magal finfinne teso dabata gamta afrika magal motumana no oromia dabramo magala guddobi etiopia khesatte khuta magal qalitti khesatte manne barnota khesat baratoti fintale yene amara wal gurmesum baratot oromo alsum fakkatoni jimla yotumani mulata dabalata manne barnot motumalle yo barbade sam video ont nagarsisa dien kana kumbetani magal finfinne khesat garen fintale yi amaratunene umatromo ratiye fachun yakot hamama dalagurat targamti yakihun finfinne qofamiti fite oromia kiramu wallaga aga wallo bakedut yakwal fakkata dalagu jirti yakifago dagamsunam finfinne khezat akuma gar tamanne barnota digurat targama finfinne khezam malti de mujrab wamba yena magaddisi suda kuni mana barnota aqaqi qalitti kutabulchi sa aqaqi qalitti jeramo khezat targneda gaggarene baratota fintaliin amara bobbafte jule oromo yoreban manen barnota qabeñ ummatataan yo bifakanane mancasani karga jiru jolen kun ofisani tamani danta yo kin interesti siyasa tarkan facci sanin qaban gadu bachu damnu kumuimbe warisani yo kan argan manatti maljechuni akadanda namu tilmamu windanda ajandan kan duba jiru maida kan jedu irade debin dubata turre harras iradubanna dubin magala finfinne kesete de majiru akagaren gocha kana garen magala gola jiru gocha kana ifsa jiru dubbi faru alabana no oromia akasumas alaba oromia wajin walqabatu miti dubinsa dubbi enyuma oromo dubbi lafa oromo magala finfinne jiram tutanan walqabatu da dubin kuni moyo me gale akuma bulchins abi ahmad gara angotti ufen dubbi egalmeda garen amaratun wagga abi ahmad angotti ufe kase kitaba bararaji dam barresit yalqabarrattechu
kitaabni balaraa jedhamu kun magaalaan Finfinnee magaalaa Amaaraati. Qabiyyee Amaaraati kan jedhu yoo ta'u, qabiyyee guddaan lammaffaa immoo maqaan magaalaa tanaa Finfinnee Shaggar Addis Ababa osoo hin taane Bararaadha kan jedhu. Kuni takkaa erga magaalaa tun hundeeffamtee kaasee naaritiifi dhagaamee hin beekne. Magaalaan Bararaa jedhamtu Itoophiyaa keessa seenaadhaanis karaa seeraanis namni beeku hin jiru. Kitaaba dabtaraa barreessanii magaalaa tana magaalaa eenyummaa Oromoo irraa mulquudhaaf lafti tun lafa Amaaraati jechuudhaaf kaampeenii guguddaa godhaa turanii sana hordofee yeroo garaagaraatti haleellaan garaagaraa dhaabbilee Oromoo irratti namoota Oromoo irratti garee Oromoo jedhaman irratti hundumatti raawwatamaa ture. Yeroo garaagaraatti okeeshinii yookiin sagantaawwan Finfinnee keessatti deeman baay'ee keessatti kan argaa turre duulli guddaan Oromoo irratti banamaa ture. Fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessatti yeroo kondomii neemiin yookiin manneen waliin jireenyaa kun hiraman yeroo hunduma maqaan Oromoo waliin ka'aa ture. Oromoo nakseessatti gahee hin qabu yookiin mana argatu hin qabu kan jedhudha. Afaan Oromoo magaalaa keessatti dubbachuun wal qabatee jibbiinsa hamaatu ture. Garee tanarraanii Oromoo maqaa taranyaa jedhamu kennanii fi magaalaa Finfinnee keessatti maqa balleessaa akka turanii irreessa buseessuun manneen uffata aadaa Oromoo itti duudanii jimlaadhaan mancaasuun waggoota lama sadii dura waan argaa turredha. Manneen nyaata aadaa Oromoo, baankiiwwanii fi dhaabbilee maqaa Oromoo qaban mancaasuu, qeerroowwan ajjeesuu yeroo fakkeenyaaf yeroo Haacaaluu Hundeessaa wareegame dargaggoota baay'ee itti dhukaasanii karaa jumlaan yeroo fixan argaati turre. Hoogganoota Oromoo warra amma magaalaa Finfinnee bulchaa turan warra Oromiyaa bulchaa turan maqaa balleessu, akkasumas immoo mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessaa homaan qabu as keessaa buqqa'ee haa badu duulli jedhamu bariisaa Abiyyi Ahmed gara aangootti dhufedha. In jeneraal magaalaan tun magaalaa Oromoof maltu miti. Oromoon biyya sana keessatti maxxeedha yookiin safaariidha gara Madagaaskaar yookiin gara Booranaatu kibba Itoophiyaatu isaan mala waan ta'eef is an alien alagaadha biyya kanaafis Finfinneedhaafis kan jedhu seenessa gadi dhaabantu jira erga Abiyyi Ahmed dhufe. Kanaaf wanni deemaa jiru Oromoo fi Finfinnee walii alagoomsuu lafa tana eenyummaa Oromoo irraa balleessuudha duulli kun jechuudha. Viidiyoo amma daawwachiisni irraa daawwattoonni keenya yoo haga xumuraatti dhaggeeffataniiru ta'ee zamachaa'uu bazii mirku qaxxilwaal jedha. Sochiinti bana taasifamaa jiru duuladha jechuudha. Duula akkamii? Duula qindaawaadha kan taasifamaa jiru. Kana afaanuma isaanii irraa iyyuu dhagahuu dandeessaniitu jedhee yaada. Yoo meeqale wanni kun kan jedhu akkuma Abrahaam kaase waggoota 3-4 of dura deebine yaadachuu dandeenya. Jala bultii Adda Bilisummaa Oromoo Eertiraa irraa gara Itoophiyaatti yookaan gara Finfinneetti deebi'a jedhame irraa kaaseeti sochiin bifa kanaaf hin xaaleyyiin Amaaraa magaalaa Finfinnee keessatti taasisaa jiran kun kan inni finiinaa dhufe. Ka'umsi sochii kanaa immoo eessadha? Paartilee maqaa Itoophiyaatiin yookaan maqaa Amaaraatiin hundaa'anii yoo gartuun tokko ifumatti maqaa Amaaraatiin warra hundaa'anii socho'an warra akka Abinidha. Warri kaan ammoo warra maqaa Itoophiyaatiin hundaa'anii socho'an warra akka Ezeemaa paartii Biraanuu Naggaa fa'idha. Baaldiraas warra paartii Iskindir Naggaa fa'idha. Isaan kanadha bifa qindaa'een jarri kun maqaa isaaniitu 3-4 malee galmi isaanii kaayyoon isaanii sochiin isaanii tokkumadha walitti hidhataadha. Ammoo paartiin maangoro jiru mataa isaa wajjin yeroo harka wal keessa naqatanii socho'anis hin argina. Egaa sochiin tibbana magaalaa Finfinneetti taasifamaa jiru kun akka sababaatti kan isaanii dhiheessanii ittiin socho'an alaabaan Oromiyaa, faaruun Oromiyaa humnaan nurratti fe'amee jira, afaan Oromoo humnaan nurratti fe'amee jira jechuudhaan alaabaan Oromiyaa akka magaalaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessa hin mirmirfamne, faaruun Oromiyaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti akka hin faarfatamne, afaan Oromoo akka hin barsiifamne, akka hin baratamne sana daangessuu irratti kan isaanii argamanii. Kana gochuudhaaf ammoo akkuma viidiyoo irraa argitan hookkara garaagaraa kaasaati kan isaanii jiranii. Barattoonni Oromoo haala nama gaddisiisuun akka bofaatti yeroo reebamanidha kan argaa jirru. Kan lubbuun isaanii darbellee akka jiranidha odeeffannoon qabnu kan inni mul'isu. Fuulduraaf wanti mirkaneeffanne qulqulleeffanne dhiheessinu hinuma jiraata. Barsiisonni dhalootaan Oromoo ta'an afaan Amaaraa
amaratini sabarsisa ni afan ingliziti sabarsisa ni afa dalotan oromo tawzani qofan addati yero danaman yero daganit darbatamu argineti kanijru ega kunundum tiyo ko guyunjal ka bakase giddu galabiyetti hanoro oromia magala kantibane dalatot oromo ta anbulchitu jiram finfinne kesatida wanni sigaddisiisu kayyonsa inni guddan maalidha wanna jedhutti cehuudhaan dura kanuma barattoota kana qofarratti ta'e yoo ilaalle barattoonni kunniin barattoonni oromoo akka magaalaa finfinnee keessatti baratu magaalaa finfinnee keessatti barachuu hin qabanii gadi lakkisanii bahuu qabuudha. Ammoo yoo akka barataniif kana yamamuuf ta'es immoo of ta'anii akka hin baranne taasisuudha. Galmi isaa inni guddaan garuu galma oromoo fi oromummaa balleessu magaalaa finfinnee keessaas akka waliigalaattis oromummaa balleessu waan jedhamu bu'uuraa godhatee kan socho akka ta'edha kan argaa jiru. Yaa akkuma Abiraamii jalqabirra kaasuuf yaalee akka dansa ibsee ka Booranaan himaxxaachuu Yohaanis amma Madagaskaari galaa. Haasaan kunin duriilleen ture histirii Itoophiyaa keessatti histirii warri kaaba barreessu keessatti. Oromoon alaayinsi ala dhufee bahuu qabaa Itoophiyaa bahuu ba'aa dhufedhanii dubbachaa turan sun maal eeggate yeroo eeggate yeroo mijattee fennaan amma hojii seenanii jechuudha. Duulii kun ifa jalqabe duulii kun ammoo cuf caalaa saatii Oromoon waggaa gamiin duub aangoo aggannette weeddiftu hamma Oromoo wal nyaattu jalqabuuni baay'ee nam gaddisiifte gaddisiiftulee namni ajaa'ibdu haayoon garee finxaaleeyyii amaaraa yookaan finxaaleeyyii kaaba jennee yaamuu dandeenya. Jibbi warri qabu kunin jibba uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in nam warri waliin jiraatu kamiyyuu irra jibba qabu armaan dura deessaalee dabartii irra dubbanne jirra. Daangaan garee finxaaleeyyii tanaa wal daangistan haga qabdiin jirtu irra dubbanne jirra. Ayidooloojii yookaan falaasa impaayirii Otomaan Tarkish jedhanii bula warri kun agamma. Impaayirii Otomaan Tarkish agi jigee meedivaal eeji waggoottanii 1567 dura. Meentaalitii sunii hin buluu jiru jechuudha. Meentaalitii warra kun maal jedhanii amananii laf tokko loon nama tokko fudhachuuf. Jibichi loonii warra fudhachuu barbaadu loon kun cuftinu guutuun kii jedhii atiliist ammoo jibichi sun hin dhabduu waan jedhanii jira. So laf Oromoo guutumatti amma lafti isaan kileemiin goon hin jirtu jechuudha. Wallaggii kasaaniiti, shawaan kasaaniiti, booran malee Oromoo lafa yuus keessan qabdu jedhan. So yoo laf barbaadan sun ka qabatan ta'a dhufanii meebi ka boorana sunillee kileem godhani keeniyaalleen ta'een jechuuf deemu. Kun dhaabsisu baannaan rakkoo jajjabdu biyyatti keessatti akka fiduu danda'u hundurra waliigal. Waan baay'ee si gaddisiisa. Dubbii nam dhiyeen kan magaalaa Finfinnee keessatti taatee gooluu jirti kabarataan akkasitti tumam kana mi'a gangahu irra miidhamuun alaabaa fi alaabaa Oromiyaa fannifame yookaan faaruu alaabaa Oromiyaa faarfame manneen barnootaa akkamitti afaan Oromoo keessatti baratanii gaafii wagga baay'eef barattooti Oromoo yookaan qeeroon Oromootti wareegamatul magaalaa Finfinnee teenna nuuf mirkaneessa bilisiginnaa waggaa afur dhufte han saamichi ijjeecha yakka maamarra saati siin bobbaatetti gareen tun wal ijaarte maal godhan gaafii koor taatee uummata Oromoo gaafate ta'an irra dabarte. Magaalaa Finfinnee durii ta'a handhura nuu godhaa handhuraan kun kennaa inni adoo gaafachuu jirru. Kee jiraachuufiyyuu sadarkaa dhabuu gubbaa dhaqqabne jechuu dandeettaa waan guddoo si gaddisiisa armaan dura Abiy Ahmed illee dhugaafonni irra jedhin beenu fakkeessuuf jedhin beenu paarlama gubbaa dubbate ture biyyootani addunyaa hedduun imbaasii labsuu ni qabu Itoophiyaa qofa tuntan biyyoota kamillee keessan qabu imbaasiin Paakistaan. Magaalaa Kaayiroo kee jiraachuu dandeetti magaalaa Nairoobii kee jiraachuu dandeetti magaalaa Afrikaa biraa Finfinneellee kee jiraachuu dandeetti alaabaan Itoophiyaa dhaabbatee imbaasiin Kaayiroo bira jiti jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessa adoogareen bilxiginnaa sun aangoo ittiin dhufin afaan Oromoo barsiifamuu jalqaban akkanaa miti. Walumagala manneen barnoota 157 keessa manneen barnoota 403 keessatti afaan Oromoo hin barataman eegi ka barataman taate baandiraan Oromiyaa. Sabab garee finxaaleeyyii tan dhibeef naan galle jechuudha. Akka biyyoona naqaas manneen barumsaa Firaansii hin jiru, Maaniin hin jiru, Ispeeniin hin jiru. Kan Ispeen kan dhibin alaabaan Oromoo warra dhibee jechuudha. Kan if yoo afaan ifaatiin qulleessinee kan dubbanne taate diinummaan jibbi warri kaaba yookaan finxaaleeyyiin kaaba Oromoof qabu sadarkaa kan gubbaa jiraa jechuudha. Bilisiginnaan armaan dura gaafa itti maan gareen tun yakkisiin deemuu jirtuuf aganaatti hin dhaabbate naani. Itoophiyaa ijaaruu finxaaleeyyii isaan agamma sunumaan dhaadatti beektaa goowwaa waan tokko irra deebite guyyuu kan cufu akka loon alal guurtu loon horiin alal guuru waan kale nyaata irra deebi'ee alalcha. Wama akkana kan goo finxaaleeyyummaan diin biyyaa ta'etti agammaatti lafa Oromoon magaalaa Finfinnee keessatti akkan dhaanam ubso buuf deemti jechuudha. Soo bilisiginnaan harkufi argatte jechuudha. Yakki dalagamuu jiru kun Oromoof hin malu bilisiginnaan garuu harkufi argatte. Asiin dura sochiin humnoota kanneen paartilee siyaasaa kan mormitoota mootummaa ta'an.
akkasumas warra miidiyaa harkaa qaban yuutuubarootaa fi dhaabbilee maqaa ummata amaaraatiin hojjetaniin kan deemaa ture. Wanni sochii miilanaa adda godhu akka hubataa jirrutti caasaan mootummaa as keessatti qooda jabaa qabaachuu isaatti baay'ate. Yakki amma kana ijoollee Oromoo irratti, barsiisota Oromoo irratti magaalaa Hassan keessatti yoo raawwatamu alaabaan naannichaa salphatee yoo buufamu bakka itti gubatellee jiraachuu danda'an quban qabnu malee manneen barnootaa bifa kanaan goolamanii dhaabbileen uummataa yoo akkanatti caccaban alaabaa Oromoo buusu faaruun Oromoo akkan faarfanneef jettee foddaa fi waajiraalee mootummaa caasaa barnootaa ta'an diiguu jechuun maal jechuu akka ta'e akkamittiin galuufdha warra mootummaa hoogganaa jirani. Kanaaf wanni sochii ammaa adda godhu hoogganoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi ka federaalaatu qooda as keessaa qaba. Warri izeemaa kana duuba jiran. Dhagaati ka jirru waan isaan jechaa jiran paartileen abiyyi waliin hojjetan abinis amma gamisi paartii abin caasaa mootummaa keessa jira sadarkaa ministeraatti caasaan izeemaadha caasaa mootummaa keessa sadarkaa ministeera barnootaatti warri kun hunduu faaruun mootummaa naannoo oromiyaadha alaabaan oromiyaa finfinnee keessatti jiraachuu hin qabu jedhanii qixxee warra mootummaa mormuun qixxee warra finxaaleeyyii yuutuubaroota oromoo arrabsaa oolaniin. Akkanatti dura dhaabbataa jiran kanaafuu deeggarsa qabu jechuudha mootummaan Abiyyi Ahmed gochaa kana ofiisaa dalagaa jira jechuu dandeenya literally jechuudha word by word Abiyyi Ahmed ijoollee tana gaggeessaa jira jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf amma wanni ta'aa jiru wanni amma manni barnootaa ijoollee daboodhaan rukutaa jiran kun akka yaadutti torban kana keessa torban darbe keessa. Hojjetee turre OMN naannoo Faransaay Lagaasiyoon yookiin Guraaraa bakka jedhamu akka kifla katamaa keessatti argamu mana barnootaa akka fitanyaa jedhamu keessatti ijoolleen 12 rukutamanii afur akka jabaa miidhaman. Mucaan tokko dugugura dugdaa mucaa ta'u dubaraa ta'u adda baasee yaadadhu mucaan tokkos dugugura dugdaa ispaayinaal koordiin isaanii miidhamee dhaabbatuu hin danda'an namni tokko. Yaa kanan mara fakkiree. Namni tokkos ijoolluma kana keessa dhiiraa ta'uu dhalaa adda hin baafanne yaadadhu mataan isaanii buruqee haga yoonaatti mana yaalaa jira. Lubbuun jiraachuu isaanii hin beeku erga gara mana barnootaa sanatti bilbilee guyyaa afur natti fakkaata. Kanaafuu haalli akkasii osoo jiru mootummaan naannoo Oromiyaa dubbataa hin jiru. Bulchiinsa Adaanech Abeebee seera kabachiisuu hin dandeenye. Eenyu bulchaa jira warri kuni moo amma eessaatti daangaan finxaaleeyyii kanaa. Garamitti deemame egaa magaalaa gooluu ookkara magaalaa kaasanii mootummaa tana buqqisuu qilee kaa'utti deema baay'ee wanni kun. Innaa akka guyyoon yeroo baay'ee irra deddeebi'ee kaasu ijoolleen sadi taatee muka waraabessitti dhufe tokko nyaata inni ijoolleen kun innumti na jigsaa jira callisaa jedhee ijoollee yoo sossuuf ka dhageenyu mammaaksa Oromoo keessatti. Waan nama gaddisiisaati dhimma kana ilaalchisee namni jabaan tokko waltajjii magaalaa Finfinneetti qophaa'e irratti waan Finfinnee waan dubbate daawwannee gara mana keenyaatti deebina. በዚህ አጋጣሚ መናገር የምፈልገው በአዲስ አበባ አሁን ያለው ችግር አዲስ አበባ መቼም የጄኖሳይድ የሚባለው ዘር ማጥፋት ብዙ አይነት ነው። እኔ አርሲ ብወለድም የቱለማ ኦሮሞ ነኝ። ንፋስ ስልክ ላፍቶ ክፍለ ከተማ 21 ዓመት ኖር ያለው እዛ አካባቢ ያሉ ገበሬዎች እንዴት እንደተነቀሉ እንዴት ርስታቸውን እንዳጡ የአባ አያንቱ የሚባሉት ሰው የማህበረ ቤት ጥበቃ ዘበኝነት ሲጠብቁ ነው በሳምባ በሽታ የሞቱት። ለ14 ሄክታር ከጃቸው ላይ ተወስዶ ዛሬ 90% ያ ገበሬ የለም። ሳይለንስ ጀኖሳይድ ተካሂዶበታል። ከአካባቢው ላይ ተፈናቅሏል ጠፍቷል። እድል ተገኝቶ ደግሞ በልጆቹ ደምና አጥንት መስዋዕትነት እግር እጃቸው መቆረጥ እድል አግኝቶ ሲመጣ ሌላውን ከገፋ በመጀመሪያ የምንጋፈጠው እኛ ነን። ዘረኝነት ኃጢአት ነው ብዬ ነው የማምነው። ዘር ግን ኃጢአት አይደለም፣ መጽሐፍ ቅዱሳዊ ነው፣ አምላካዊ ነው። አማራ ለመሆን ሰው ማመልከቻ አላስገባም፣ ኦሮሞ ለመሆን ማመልከቻ አላስገባም። የአማራ አጠገብ የመኖር ለእኔ ስጋት አይደለም፣ ውበቴ ነው። እኔ የአማራን ህዝብ በጣም ነው የማከብረው። በደርግ ጊዜ ውትድርና ዘምቼ ሊማሊሞ ተራራ ላይ ወድቄ ራሴን ስቼ አንድ አማራ ናቸው ተሸክመው 21 ቀን ቤታቸው መግበው የዛሬ ህይወቴን ያስቀጠሉኝ የዛሬ ህይወቴ የቀጠለው ፊደል ያስተማሩኝ የአማራ መልክቴ ናቸው። ነገር ግን በብሔር ስም የተደበቁ በኢትዮጵያዊነት ስም የተደበቁ በተለይ አደራን ለሚፈልገው ከብሔር ጽንፍ ይልቅ አሁን ግራ እያጋባን ያለው የኢትዮጵያዊነቱ ጽንፍ ነው። በኢትዮጵያዊነት ጽንፍ ስር የተደበቁት ኢትዮጵያዊነት አንድ ብሔር አንድ ሃይማኖት
አንድ ቋንቋ እንደሆነ ሊነግሩ ይፈልጉት ኢትዮጵያዊነት ህብረ ብሔራዊነት 80 ምናምን ቋንቋና ባህልና ሃይማኖቶች ያዘ ብዬ ነው ማምነው ነው እነዚህ ነገሮች ላይ ምን ያህል ስራ ሰርተዋል ሌላ ባንድራ ምን አለ የ11ም ክልል ባንድራ ቢሰቀል ምን ችግር አለ ሌላው መጠየቅ ፈልገው አዲስ አበባ ከሰማይ ነው እንደወረደው አዲስ አበባ ሲሰፋ የኦሮሞ ገበሬ እየተነሳ ነው የሰፋው መሬቱን ከሰጠም ለኢትዮጵያ ለመሬቱ ግዜ ኢትዮጵያዊነት ከሆነ ለዝማሬውና ለቋንቋው ግዜ ለምንድነው ኢትዮጵያዊ መሆን ያቃተው ምንድነው ችግሩ መሬቱ ግዜ ኢትዮጵያዊነት ነው መሬቱን አትንኩብ ጽንፈኛ ዘረኛ ይባላል ቋንቋ ያለ ዘምር ሲል ጽንፈኛ ዘረኛ ይባላል ይሄ ነገር ካልተስተካከለ ቅድም ታነሱት እንደነበሩ ሀገር ለማፍረስ ለሚፈልጉ ኃይሎች ትልቅ በር ይከፍትላቸዋል የህዝብ ጥያቄ መመለስ አለበት agabana mantakune wa efinfines wa e oromos uga hiddu da kanisane dubatan waltaji adada ne cifa dimo kanarati qope senarati finfinene soda oromorati la fa ijaramte ta ushe magala ja magala sodan oromo yero hunduma ke sa cadakizu ta ula jibbi oromo sodan oromo kan ke sa cadakizu ta ula kanisane ibsane ga buurri wan kana ga oromo buqisa oromo dabamsiisa oromo qesan ra ballesa wan ijaramte waan babalatte fi oromon de bi enanya ta waan jedu soda sana qabunatti fakkata worri magalaan finfinne kan kenya dani bi faganan ke satti hokara uman kuni umanni oromo amma dugana ba namni kuni dubbatan ni kan buran gafa lafasarra fuudan gafa lafasarratti magalatti babalisan ethiopia wiida gafa lafasar kan qeesa kan ratti afaan koti nambaradda enyumma ko mulisa gafa jedu ammo warari ta eti kan ni de fatu zaranya tsimfanya warari kan bakabra do fake e sana dum faccu da fe yan bi fa kana ni da kan sane di he surati argaman adem sati banayo elalle jechu bu urisa mo yesu ministera barnota party ministera barnota ho ganurati kad kan maddesochi ni tibana ifsa ije man di makana rat kenna tur ilalati kan antur ifsa kan ra gututti kan ti hubattu sochi kan jejjebe su sochi kun akanni babalatu dedem maksud akane tur ifsa party ije marra kan hubachu ni dandam abin kallati christian ta dele fa namon worumti qondaloti motuma worri parlama se ta ani bakkekenna me fi abiyay medfayin bakkekenna me fi worri jiran branu nagga fa wonni sanguya guya dan adessan adem sakana adem sochi fin tale yina mara fin finne ke setra wata jirtu kana kan jajjabe su fi kan humne tawu fi warqawa micha gara gara ayro san faca sana argamati kana iture man nimbar no ta qofarati kan dange mit magalati mo weraru daf adem si dem matru bi fakana ni me shale worana galchu awol qabate adem saturet banawna policin magala finfinne efsatro yo ilal sochin tasifa majru kun bifaqinda ende ma kanjru taw bu urisa wajra partle siyasa nikan maqa amaratin nikan maqa etiopiatin worra ijarame socho taw kane hubattu isa kana dagalmisa akuma kasne jibba oromo da kan jalake si surati argaman oromo ma dabam sisna isa gana magalgal media ratti lallabane da hoji dan shakaru ratti kan san argaman adem sikun amma finfinne ke satti fa ijabase mulachu jalqabe male finfinne qofarati kan dange momit wawol lagga ke satti qabata ma dan hojjeta jiran finfinne ke satti fidata kan san jiran wan qabata ma dan shawa ba habo satti fantalle ke satti rawachu ratti argaman finfinne ke satti durati kan san argaman wol hidate kan de majir wan dan ratti rawatan da kan san finfinne ti fidurati argaman sochin jira kana Ethiopian kan amarati innikan bakahin qawbiya kana kesetti ayya risti amarati finfinne risti amarati wala risti amarati amma harargees jalqaban hijru harargees risti amarati undumtiyu risti amarati debisis na sochi jedurra kana maddu akata eda kana argurratti argamnu kana kesetti jolle noromo barachu da fin dandeñe jolle ne oromo yod mana barumsaatte samuna gaadante se barachu da fin dandeñe maatin jolle samana barumsaatte ergachu yaadde e te kanjiru ega kon hundumtiyu moggala fatille wosote tariddo humni motum mahinga kamde tida jedame sun sababat de achuni dandata garu finfinne ke setan dura magala diplomatota magala guddo afrika bakka jedamtu bakka humni nage nyanga anjira jedamet bifakinda en wonne akasi tasifamu ratti kanarga ya wan romia ke setaw jira magal finfinne da balate wan biyatin ke jirtu guyum guyani iradubanna yeroduna moti yokekan yuasa no yadaddanu kenna nargen furmati mali jedan furmati
waaqa beeka furmaati maal jedha oromooni yoo rakkoon dhufte rakkoo kee jiraachuu kee nuun cufsirra waliigallee jirra yoo rakkoo sun argan hin falatan namni falatu fal barbaada furmaati barbaada namni ammoo walitti dhufee falatu nam tokkummaa qabu. Furmaati rakkoo lam kee jirru oromiyaan kee jirtu kan finfinnee dabalate goolam guddaa uummati keen kee jiruuf sababi guddaa yaan tokkummaa dhabu haani maal jedhanii. Ilmi afaani jabaat dala bar gate ilmi afaan laf ammo ilmi afaan jabaat dala beedar gate ilmi afaan laf dala basu dabaidan dala ichu wursechu mamma se kun garxe na dufe abeera yechuni nami tokko adwartan teetin wolin fuudini callise ilmi yorra dale ilmi sun abbad alsuni abeera jidani yechu nami abbar dala tirat dubbachun danden mirgu fi gafachun danden ka afaan laf dala baati yun daburse abbatu kha afaan laf ala dufa ammo dala beedar gata yechu warama magal finfinne oromo falmu jirkun warra arka caala abbaan isaaniin beekan haa beera himatan jechuu dandeenya jechuu kun akka rabsoo takka naan fudhatam nirdeebee jedha hedduun isaanii waan kanaan wal qabate addi sababi amma wanni amma warri amma magaala finfinnee keessatti tam qaamuuf danda godhee finxaaleeyyi amaaraa ta paartilee siyaasaa kee jiran ta mootummaa kee jiran ta alaaf biyya kee jiranii waliin gurmaanii finfinnee falmuu jira warri kun maqaa warra addi sababe hiriyya wayii qaba addi sababeen tummaanii gosiimaanii. Dhalooti siyeessaa haa hidhoo deeffadhe addi sababeen nu gosi hin qabnu jedhan addunyaa tan gubbaa ilmi namaa ka gosi hin qabne hin jiru ilmi namaa ergamtooti nu gos qabdi ergamtooti nama keennaa midhaan nyaatee wanne cubbicha kan dhiisi ergamtooti nu gos qabdi warri gosuuf hin been hayyinnummaaf hin been garee maqaa tokkofitti ijaaree. Gartee magaala finfinnee ka kalees akkuumate oromoo irra buqqa beeku kaleessa doontan har'alle irra buqqisuu jiru oromoon jabaate gaafuuf waan hin gaafatiniif gaafee abbaa biyyummaa. Magaalii finfinnee waliin teennaa jechuu dadhabnar gaafiin teenna immoo waggoottan afuriin dur magaalii finfinnee teenna warri kan kabajaan ka kee jiraatu waliin nagaan tokkummaan ka jiraatu gaafiin teensuun deebii argati jennee warri itti kennin uummata oromoo magaalii finfinnee keessa buqqisuu warri waliin gurmaa'ee buqqisuu callatoon ta'an ofillee buqqa'uu jiru jechuudha. Kanaaf ilmi afaan jabaate dhaalabbaa dhaal kan jedheef kana akka waliigalaa piroojeektii taneen tarka qabaa yoo ta'etta yoo akka sirriitti ibsuuf yaala jira jalqab qaamolee mootummaa garee bilxiginnaa paartii Abiy Ahmed hundeessu keessa hango mootummaa bakka akkaataa tarka qaban fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya ministerii barnootaa Birhaanuu Naggaa adu duree waan kan deemsa ture manneen barnoota magaala finfinnee dabalate yuunivarsiitii faan namni harka qabisaa jechuudha namni kun guyyaa guyyaan ibsinni baasa ol. Waliin ilaaluu dandeenya tan qofaa miti miseensoti paarlamaa maqaa magaala finfinneetiin bakka kaadireen oromiyaa miseensoti harka caalbiyyatti irra dhufedhaan miseensoti 178 adoo achi kee ciisan muguu maqaa magaala finfinneetiin gad baanee oromoo irra waaccifa oolan kan qofaa miti manni marii magaala finfinnee ka hundaa'e keessa magaalota oromiyaati harki caala ammoo mammarii keessa akka filatame jimmaan garuma naannoo amaara irra dhufte maqaa bara irra jedhu moggaafte. Lafa oromoon irratti abbumma gaafate karaa nagaati yeroo tokko tokko biyya haqiin jira keessa karaa nagaati naquma gaafachuun akkasiin itti nama salphifatu arguu jirra jechuudha. Kaan akka waliigalaatti warroota identity crisis kee jiru warroota identity crisis kee jiran kun hin beeku walumaan garuu qilleensi oobu barreessu gaaf dubbiin jabaattee oromoon tokkummaa uummata oromoo ta'u oromoo cuuf caala oromoo bareedduu nama oromoo dhimmam ta'u. Gaafa ammoo dubbiin wanni itti qilleensa achi goru Itoophiyaa jakkeetti Itoophiyaa jakkeetti oromummaa sabboonummaaf jakkeetti Itoophiyaa heeyyatee warra taphatu warri kun baay'inaan ammaan ta'an lafsaamuu lafatu nama ijjeessu saamuu kan irra waan bobba'aniif waan kana wal qunnamee walitti gurmaa'ee tokkummaa uumee biyyatti naga dhowwuu jira jechuudha yaadii abbootiin amantaa kaan uumanii kaas akka waliigalaatti yaadu dhugaati jechuudha wanni tolfamuu qabaa dhugaa magaala finfinnee oromoon qabdu gabaaf dubare. Baa hin jenne namni achi man kan keessa baa hin jenne magaalitu magaala qotee bula oromooti jechuudha abbooti oromooti achi irra buqqa'ee lafti tun finfinneen bara odolaa miti bakka wayiiti yookaan volkaanoon tokkaate dhufte bakka wayiitti nu hundoomne laftan abbaan eenyu seenaa waliin beenaa jechuudha haqa hanqe ammoo jabeeste gaafachuu dadhabde garee wayii lafa kaate fiikshinii sii barreessite bararaa magaala eenyu dhanisi qoosasuun tarkanuu qaba. Waan baay'ee nama gaddisiisu kale namichi amma abbaa amantaa viidiyoosaa fudhanne kun dubbate keessaa tokko magaalaa kana keessatti miseensota mana maree magaalaa finfinnee ta'anii ijoolleen oromoo ka manneen barnootaa keessa jiran akkamitti sagantaa iskuul fiidiingii keessatti hirmaatu jedhee miseensi mana maree magaalaa finfinnee tokko dubbatee jira. Laayikilii nama finxaaleeyyii amaaraa kana keessaa nama tokko taa'ee yaada laayikilii ijoolleen oromoo sagantaa nyaataa manneen barnootaa keessaa qooda fudhachuu qabdu jechuun
maal jechuudha miseensa mana maree tokko taate second citizen jechuudha biyya biraatti koo mirga baay'ee qabdaa barate alagaallee taate biyya biraatti rifuujiitti kaafteere namitti nyaata dhufte nyaata manneen barnootaa keessatti sagantaa nyaata manneen barnootaa keessaa oromoon nyaatuun qabu ijoollee amaaraa fi ijoollee biraa qofatu nyaachuu qaba jechuun maalinni jechuun bineensummaan akka kanaamaa inni sadarkaa akkamitti ibsuu dandeessa jiran jechuun du'e bara poolitikaan Itoophiyaadhaa du'eera jechuudha bara warri kun dhugaa dubbachuuf maal warra akkamiiti beektaa namni tokko miidiyaa hawaasaa barreessi ijji xiyya takka haa badduuti oromoon ijji lama haa badduu nan gammada hidhee warra yaadu waayite mana oromoon lama gubiiti kiyya tokko haa gubatu tokko yoo gubde oromoodhaaf lama hoo gubde nan gammadaa. Jedhee sadarkaa kanatti warra Oromoo jibbu waliin jiraanna Oromoon na baay'ee nama gaddisiisa. Tibban ammoo manneen barnootaa afaan Oromoo qofti itti baratamu ka akka jeneraal Waaqoo Guutuu jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa keessaa barsiisotaa fi barataa Oromoo hidhaa jirti adda Adaanach Abeebee kun qabatama. Kanaaf piroojektii kana duuba Adaanachis ni jirti Abiyyi Ahmedis ni jira jechuudha. Wantokko Oromoon jala muree beekuutu irra jiraata waayee kuni adeemsi kuni baay'ee siif hin kenneyuun adeemsi kuni daanga eessatti akka dhaabbatu hin beekamu baay'ee dhuman qabu baay'ee jarri kiliirli impaayera ijaaruudhaaf deemaa jiran impaayera akkamitti akka ijaaramu immoo yaada Abiyyiin deeggarree gara boodaatti hin dubban kanaafu adeemsi impaayera ijaaruudhaa. Haga Tanzaaniyaa illee deemuu danda'a hanga Yemen fa'aa jechaa jiran miqileen godhaa jiran kanaaf Oromoon haala hamaa keessa jira gareen bilchinaa Oromoo irratti garee tana wajjin duulaa jiratan immoo umarra akka rumichaatti si nyaachuuf jiran akka rumichaatti tokkoon tokkoon kee nyaachuuf jiranii quba qabaadha. Sochiinuma jara kanaa kan dagaagsaa jiru eenyudha waan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jedhee kanani yaadu sochiin jara kanaa maaliif luugama dhabee jara kanatti luugama gochuu maaliif dadhabame waan jedhullee yoo ilaalte haaluma OPD'n itti sochii jara kanaa keessummeessaa jirtu mataansaa waan kana kan jajjabeessu malee waan kana of duubatti kan deebisu ta'ee natti hin mul'atuan amma manneen barnoota magaalaa Finfinnee keessatti argaman 57 keessaa 43 keessatti afaan Oromootiin barattoonni akka barsiisaa akka baratan taasifnee jirraa jedhaniiti kan isaanii dubbatanii alaabaan yeroo afaan Oromoodhaan baratanitti ammoo kaarikulamii Oromiyaa waan fudhanneef faaruu alaabaa Oromiyaa faarfachuu akka qabnu seerrisuu waan ajajuuf alaabaan Oromiyaa fannifamuu akka qabu seerrisuu waan ajajamuuf sanaaf kana goonee jedhaniiti kan isaanii deebii kennuurratti argaman dhalli Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatu waan mirga isaatiin barachuu qabuuf kana hayyamne waan alaabaa Oromiyaa faaruu alaabaa Oromiyaa faarfachuuf mirga isaa qabuuf kan raawwanne jedhanii deebisuu irratti hin argaman waan uummanni Oromoo mirgatti qabuuf waan magaalattiin handhuura Oromoo taateef waan mirga baabiyyummaa uummanni Oromoo magaalaa kanarraa qabuuf waan gaaffii isaa ta'eef waan barootaaf itti qabsaa'eef kana goone jechuu irratti hin argaman waan kaarikulamii mataa keenyaa hin qabneef Oromiyaa irraa ergifannee haga kaarikulamii mataa keenyaa qopheeffannutti jennee kana gochuu irratti argamna jedhanii afaan gadi bu'aa yookaan ejjennoo laafaa ta'eenidha kan isaanii itti dhihaachuu irratti argaman adda Adaanach irra deddeebiidhaan deebiin isheen dhimma kana irratti kennuu irratti argamtu waan uummanni Oromoo mirga isaa ta'eef kan jedhu guyyaa tokko dhageessu sanarra waan mirga isaa ta'eef hin jedhan waan Finfinnee irratti barachuudhaaf dhalli Oromoo mirgatti qabduuf jedhanii hin dubbatan waan kaarikulamii isaa hin qabneef waan Oromiyaa irraa ergifanneef yeroodhaaf jenneeti amma faaruu Itoophiyaa kana afaan Oromootti hiiknee amma qopheessinutti amma sana shaakalchiifnutti akka sanadha jechuu irratti kan isaan argaman kun jaraaf ija jabina kenneera sochiin jaraa kunillee akka inni jabaatu akka inni itti taasiseera jedheenan kan yaada. Uummati Oromoo baay'ee kana bilchinaatti himuun barbaachisu. Oromoottis deebiin himuun barbaachisu uummati kun magaala tanarraa dubbatee jira namni abbaan amantaa kun jenosaayidiitu irratti raawwatame Oromoon Finfinnee irraa dugugaa sanyiitu irratti raawwatu gosooti Oromoo badan lakkoofsaan baay'eedha Oromoon tuulamaa lafa tanarraa buqqa'ee gariin Arsii gariin Wallagga gariin Jimmaa Baale kutaa Oromiyaa qofa miti miizaan teeppii Sidaamoo Arbaa Minci keessatti gosoota Oromoo magaala tanaa buqqaantu jira gosoota tuulamaa Ameerikaa keessatti ragaan dhaga'eeni
Native Americans jedhamani yeroo mootummaan Ameerikaa amma jiru kun hin hundaa'in mootummaan Ameerikaa as state Ameerikaa ka hundoofte 1789. Gosoonni bakkeewwan garaa garaa irraa yeroo wal waraansa yeroo garaa garaatti turaniin dhabamanii buqqaanii gosti isaaniitti xiqqoo hafte gumaa kaffalamaaf jira. Kana seerri addunyaa hin eeyyamu baay'ee. Ameerikaan deemtanii dudubbisuu dandeessu gosoota Native Ameerikaan jedhamanii osoo mootummaan akka state Ameerikaan akka state'itti akka biyyaatti hundaa'in dura buqqaan warri hafan amma gumaan kaffalamaaf compensation kaffalamaaf jira baay'ee. Abiy Ahmed kana godhaa hidhee yaaduwan dhugaa hin godhuufis fedhiis hin qabu hamilee akkasiis hin qabu garuu isaan maal kileem godhu. Mootummaan kun yakka kaleessa raawwatamee fi ittiin gaafatamu mina mootummaan baay'ee mootummaa miliik hund mootummaa miliik gaafa Itoophiyaan hundooftu kaastee jiruu fi warra irra mootummaa jechuun biroocracy jechuudha baay'ee. Kanaafu gaafatamummaa qabu silaa Oromoof kan malu gumaadha compensationiidha. Faallaa kanaammoo irra deebiin yakka. Abbootiin isaanii dalagan Oromoo irra dalagu. Oromoon gumaayyuu gaafachuutti hin jiru bare. Itoophiyaan laf cubbuun ijaaramte agaa iddoofte as yakka isiin dhalama irratti dalatti akka sirnaatti jechuu dandeenya. Itoophiyaan sirnatti harka qaba ammamoo sirnaaf biyyayyuu gargar baasu waan dadhabneefi Itoophiyaan yakka gammaatti dalagdu guma qabaafti yoodhaan namdhiisi waaqin waan baasuufi dandanatti hin fakkaatu. Tan armumaan keessa ba'a. Kaan ammoo inni baay'ee si gaddisiisa. Adaanacha Abeebeefaa maaliif iljabaatte? Dhuga waan irra qabaniif tan tolchuu dadhabnee katette Itoophiyaa keenya maal godhani sirni gaafa mata nam tokkootiin chochoyu warri tiksituun sirni sun aguma geettuun ajaji nam suni malee dubbachuu hin dandeette riskii fudhachuuf reedii miti namooti ildhiibanii akkamtooti ildhiibanii soda hojjatanirra saalfan yakki dalaganirra ceeriin qabni yakkirra yakki dabalata hojjachuuf saamichirra saamichi dabalata hojjachuuf seena dabsuurra seena dabalata dabsuuf chochoon. Agata dhugaatti nimin illaafanii duubatti hin deebi'an so fintaaleyyaa maaratan izeema ta'uu danda'a abeen ta'uu danda'a opdiyoo bilxiginnaa keessallee taa'ee ilbaasee kaarta lamaan katabat ta'uu danda'a dhugaatti muu qaban. Bilxiginnaan maal jedhan maal ilaaftuu jedhani afaan sun miidiyaa gubbaa fintaan hin dubbadhu. Wanni Oromoon salphatteef tokkummaa Oromoon qabsaa hin dhabne namcuuf caala qabsaa'ee Itoophiyaa keessatti namiya Oromoo qabsaa hin jiru qaamiya Oromoo qabsaa hin jiru yeroo dhufu waan si gaddisiisammoo akka isiin deebituufiif qabsaasuun dhabu adoon ta'in waan duraan qabu iyyuu dhabaa dhufi soo qabsoon ta'in gatiin isii maan nubitta waggaa afurii hin dur gaafa wayyaan lubbuu wal qabdee dargaggeessa gas gadhumaat magaala Finfinnee keessa akka jiraan nu eeyyamachan turre bare nu gaafas magaala Finfinnee keessa bilisummaan chochoon magaala Finfinnee keessa dargaggeessi wallagga dhuf tokko lixa Oromiyaa irra dhuf Finfinnee ta'uu danda'a Burraayyuu ta'uu danda'a akka dargaggeessa kamiituun. Kireeffate bilisaan chochoo jiraata. Ammaan tan dargaggeessi lixa Oromiyaa irra dhufu dhugaan tun waan jirtuuf fakkeenya kaasee dubbatu. Magaalaa Finfinnee keessatti ID isa laalana damsanii qabanii manii dhaagalchanii birri irra fudhatanii baasanii ijjeessanii jechuudha. So magaalaa Finfinnee abba biyyummaa Finfinnee nu deebisa jenna gaafiin nu gaafa namni maal taate keessayyuu jiraachuuf eeyyam dhabne jechuudha. So qabsoon ta'eeyyuu akkan taate maaliif gati baamna jechuudha. Maaliif akka inni gaaffii Oromoo mirga Oromoon Finfinnee irraa qabutti maaliif akka isaan qaanfatan tunaaf hin galan maaliif ija jabaatanii akka isaan. Gaaffii Oromootti qaanfachuuwwan tokko bara gaaffii kana deebisuuf heerri mootummaa gahaadha bara warra waltajjii walitti qabduuf yeroo heera rifargootu argaa hin beeku Adaanacha Abeebee hoogganooti magaalaa Finfinnee heera amma jirurra mirgi abbaa biyyummaa Oromoo dantaan addaa Oromiyaa heera kanarra artikilii kanarra akkana jedhee jira. Teessoon mootummaa naannichaa samda isa dubbatuu danda'u waltajjii tokko irratti afaan guutanii waa'ee mirga isaa heera irratti taa'ee jiru dubbatan. Guyyaa tokkoon dubbatan wanti har'a barataa Oromootti dhufe immoo bor isaanittis akka dhufu hubachuu danda'u turre raata dheengadda odeessaalee keenyaan argisiifnee ture gareedhumti kun wanta isheen sooshaal miidiyaa irra ooftu yookaan maxxansitu. Alaabaa Oromiyaa manneen barnoota magaalaa Finfinnee hunda ishee keessa harcaasnee finfinnee jirra amma kan adda Adaanech irra jirtu sana hiikuu qofatu nu hafee jechuudha. Sana jechuun maalidha jechuudha kanarra barataa Oromoo ciisee akka bofaatti reebamu sana mudate bor Adaanech Abeebee ishee. Yaada artist Sayyoon Oggotaa sadi dura waa'ee sirba isaa boolee jedhu irratti maa sirbiteennaan dhimma Finfinnee bal'isee dubbatee ture yaada sanaan goolabnaa jandaa kan. Booleen kun dargiin uummata qotee bulaadhaaf lafa kennee fi warra nafxanyoota kana gaafa lafarraa guuru nafxanyoonni kun eessatti galtee booleetti bara bitattee galte laale.
هر أور نمرة كيف تور بادي يا دا درجيل لفر راعوره لفه بيتاتي أشي غلطة تر ألي نمرة كيف تيجار إيه ست غلطة جركون من فيلا بوله كيس جران سوني جولة في ودال استوتاتي هاري برا يا أبا كان يا أبو ثور رجلا من كان ورا بادي يا لفه بالا باتا جتير ما كوشيسا ثورته لفه بيتاتي من فيلا فيلا تجرا فيلان شال كبا ور فين فيني كيس تجار تجارين كان amma yoo dubbatan haalo baadiyyaa oromooti lafadhaan finfinneetti amma baatan kutaa magaalaa boolee kana dubbii qabu ammas kan namni dubbataa jiru maal caffee koyyee maaloo jedhamu sun booleedhuma karaa sanaan lafti dirree waan ta'eef dubbii qabu jarri karaa kanaani jechaadha booleen biyya bulbulaa namichi ayyaantuudha bulbulaan kun laga bulbulaa ka jedhamu maqaa isaatiin wanni ta'ee namoonni tulluu yararirra jiran kuni magaalaa finfinnee kanan seenan hin jaalatan sandaa farakan magaalaa kana maan seenne jennaan kaan waraanaan eeganii kaan shiboodhaan ijaaranii nutis isaan hin barbaannu isaanis nu hin barbaadanii jedhan laale karaa biraa magaalaa finfinneen dhufu karaa sultaa hin seenu karaa kolfee kana hin seenanii karaa biroo hin seenu karma boolee kana heerpoortii irraan kan ka'e orkan guddaa magaalaa finfinnee kan ittiin seenu orkan karaa boolee kana ture kan militeeriin eegu ammayyuu sanu kee kanatti qamadiitu biqilaa qamadii boondee jedhamu wayii gurguraa biqilaa naannoo boolee kanatti booleen qamadii dhamagarsaa har'a hayyariitu irra marsaa jedhan laale hin faarsan malee jibba miti qamadii lafti inni sunu kanuma isaaniiti xiyyaarri sunu kanuma isaaniiti. Ani amma wanni namni siyaasa namni magaalaa Finfinnee jiru kanaan baan badaa fudhatu. Maaliif jennaan politikaa Oromoo gaafa fitte magaalaa xiqqoo kana waan politikaan Oromoo hin argamneef malee gidduutti martee magaalaa tokko aanaa tokko duwwaa kanan irraa fuudhanii raayyaa fudhataniiru bara. Raayyaa Finfinneen tokkuma lafti Oromoo karaa barbaade yoo fudhan waggaa 27 calanii hambisaniiru. Mirga Oromoo bilisummaa Oromoo gaafa barbaadu wal faana gaafa ta'u ta'u politikaan Oromoo jiraate Finfinnee irratti murteessitu waan maal mul'isaa lafa xiqqishoo tokko gaafa tataanaan lafa xiqqoo sana deebisuun dandeessanaan Oromiyaas hin qabdu jecha. Magaalaa Finfinnee dubbata taanaan Oromiyaa irratti soba dubbatama jechuudha. Oromoon maal godhaa magaalaa Finfinnee kanuma isaa. Marii taa'a laata ajjennoo akkamiin qaban biyyi Oromoo kan Oromooti biyyi Oromoo jechuun Finfinnee dabalateeti malee aanaa zoonii tokkochi kuttee maaloo tokkochi kuttee kanuma marii taa'aan baatu laata Finfinnees deeffatuudhaaf mirga Oromoo deeffatuuf amma nuti afaan Oromoo kan jedhamuuf dhufne eenyu abbaa gaafannu simpoozii kanuma dhufne amma eenyu akka gaafannu nuun galle laata nama nuun horkees hin beeku piraayim ministiriin Oromoodha kaleessa. Namni biyya kana bulchaa ture saba biraati hordantaa Oromoon qabu politikaan Oromoodha jedhetti Oromootu bulchaa jiraani kaleessa Hayilamaaram akka nuu kennuuf Hayilamaaram gaafannaa jenna duraan Mallas gaafannaa jenna Hayilama Mangistuu gaafannaa jennaa iyyuumi Hayila Sillaasee gaafanna jennaami har'a Abiyyi gaafannaa afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'uudha hin gaafannaa hin gaafannaa innuu gabrummaadha eenyu gaafatta hin fudhatta keeti humnaan si harkaa fuudhe akka inni si harkaa fuudhetti deeffatta laa. Malee maa fuudhee mariin sii kenna eenyusitti kenna magaalaa Finfinnee magaalaa kana bareeddu laala inni Itoophiyaa eessa eessaa dhufu magaalaa kana barbaada laala waan bareedu waan miidhagu eenyusitti kenna kanaaf addunyaa irratti argite dalagdee jiraatu mirga keeti biyya feetee yoo dhaqxate politikaa biyya tokko fuutee poolisii itti taate. Bulchaatti taate bulchuu hin dandeessu nuti kan jennu dalagadhaa jiraadhaadha mana keessan abduu miti biyyi qofa kan Oromooti gada Oromoo shammalee adda Oromoo shammiti koottaa walii galla teenyeeti oodaa jalatti waggaa 28 kana warra poolitikaa hojjetanitti hin ilaalle galuu fi dideet 15 ta'an gaafa nuti dubbiin boolee tu rakkoo qaba jenneetti hin dhageenye ilaalle uummanni dhagayeera tokkummaa uummataa finnee tokkummaa warra siyaasaa paartii dadhabne miti. Uummata Oromoo tokko maaraftaa Oromoo maaraftaa ka'i ka'i waggaa 25 kanan jedhe laale har'a ka'e laale namni hin kaane eenyu nama marii taa'u tufaa muraa barsuun miin ajjeesanii bar mangistuudha kan qawween nama ajjeesaa ture miti sanaan dura qawween nama ajjeesan ture jira nama summiidhaan nama ajjeef tufaana marii teessa.
سيون كان جنيتوري امبوتيرو سيمبوزيمين افان رومو افان فيدرالا غوتشوف كورانو يونيفرسيتي امبو كوبيسيتو كوراتي لوبسنيتوري غباب سوداف اديم سي فينتالي امارا مغالا فينفنيكون غراميتروغيسا توكو مغالتي اليبو دمشقس بغداد غوتشو داندا اني سنيتيم باي ذا واي اومنوتي كونن اتسكانا كه ستي داتاني جراني منساني كه ستي داتاني جراني لينجي غرا غرا دابلي غرا غرا كه ستي تشرشي كه ستي سونا في اولي كناتي كجراني ديمي ديمي توكو غوداندي سهما امه تبيتي غدوت دالو داندا كه سما امه رومو في امارا غدوت كامبرا مو مغالا في فيني جدامتو سيريا اليبو غوتشو داندا كانا سيريتراتي دمقون با ايبر باي سادا غرينو بيديو دا همبيني جرا كانا اورومو كو فراتي دابتاي داني ابجوچو كانا ايسا اسينياتا اما في فيني غايمي اسينياتا يا جل قبايو ورنياتا مورا اما باي زوي ديو فيديو تديو تانو دي سالي دبر ريا يو غرسيمني على بوروميا بكبا يي خامني جرا عددانش قف غوبا جرا دانانيش تشارقي دي كوتا كاسيت داتي سنيف خازا اما مو دانش ديو تانا نموت مراس خا اوكر خاسن اوكر خنا منين برنوت دو چاچاي براتوت دو ميدم خنا اول قبا دنا ميتور باتا ميلا ماي دامي يتيبس باف وري دام سون كيسا برسيسوتي اورومو دبلتي براتوت اورومو ادو جراچو دوبدا فا ام تكوني واي دي ولغت نمن كينيا ما دوماي داني من برنوتا تسوما اوكر اكول فكاتن انتور كيسا من برنوتا جنرال تادسا برو كيسا مارينيا نبراتم جولن سغله اورمو فتاته قاف تعالي كاناتي ان هيدو چالمال ني ونم يا يوخون كايد انا مو ادانه چديو تام فارسو جيران نمي فارس اورمو لين فارس بولان كله يبايت فارس بولان بكم چوبا يودو دو ركيزه جرا ادانه چوسي وان بايه وان بدا دو جت انججبي سون كبن سون دبن قبضو غرو درگگي سورمو يا نم يكو جت تدمو كبا اك فنتالي ني مارنو تناري فدني فنتالي يا مارا لامي ودان اورمو شاني دمون كبو بلتي جناني ام دي كوتو كو اندم متن فكاتني اكدان ساساني قالتي فول دراتي توبا ان فنتاليينتون اورومو يا يونيا تكوفته بار اورومو غنچا لا غنفيت ام مرونتي سان جنا اجندا خناس مغباب سني خي سبانا اجندا كنما ولقبتا لتوروميات تملا لتوروميات غريم فنتالي امارا حليلا ولغ خي سبنتين دير كيرمو خيسد منين برنوتا منين وجيموتما قبي خداني سديت قبينيا نما ديبشانيول akasumas lubunam diblama fufutamol galafachu bulchani nano suni to koragabejra yone bulchani ana kiramo bofikadu hunde namne jedaman media masaimo konnon fa rojetan masaimo konnon jochun kan kanandura tv isatro tro amamal jedamet maka tv sana abraham na yadech oromos ethiopia ems ems jedama media sana fana turti ta sanit kan san troni jirani obofikadun turti media kana yokan gazete sa kana fana ta sisanin duga ana kiramu ke sajru gabab sanit ma woni sane ebsane nejra buljan ana chaibs sane kana qabti lejo san tutu kan kesa فنتاليينا مارا والغرومي سنيو متورمو ومتنغارت هالي اللارا وچو ساني مركاني سني جرو كيرمو كيستي غرين كون مغالا التوتورمو غوتو ما غوتو تكيسا بوكي ساني تواتاني جران مغالا هارو جد ام تررا كيلومترا كود اساقال امالون مغالا كيرمو سيناني تور بلا ماندورا تاتي تا يدا اني كوني لامي لينا غا دائما دوبرتو تا اسوهين جد انفتو ساني مركاني سني تكاني ساني جراني يوت اكاتي نمو تنغار ابلا ما في افورتمي افورو اجي ساني جرو آني تكيسا تي هم نكون اكبول جان انا كيرمو ابو فقادو هندي جرنيت جچودا منين جراتوتا يبشنيف جاتمي شديت غبوساني مركني سنجرو لون كومدي دمي شنطالو ساموساني مركني سنجرو واجرالي موت ما كود سديت حكومه جيل قبرتي كاست واجرالي موت ما كود سديت مغالا كيرمو سينني بربدي سنيت كن سانجرني كونكولاتوت موت ما سدي بربدي سنجرو امبولانسي منصا سنيت كن سانجرني حليلان هم نكون راوة تاجرو أماس بكا غرغرا تيتيو فجراتشو أبو فقادو هندي بلچان آنا كيرمو أما آنا كيرمو أركا ساني جرتو أركا دون فتم تيتي كان جرتو غافة حركة كلات حفاني لأكا نسان باني كان دو بچورة أرغمان أبو فقادو نسي يرو وقاتو كوف ججا أول وقالة ما تقود أف يرو هم نكون غنما غلغل كيرمو ويرر كيرمو حليل أفانكا بتاني تاتراني مهدية دو بتا هنتر حر أغرو غد باني لغا كان دو بچورة كان ساني أرغماني غرين فنت علي أمارا كن
ummata nagaa malee qaamni hidhate qaamni isaan ittiin walitti dhukaasaa turan qaamni isaan haleelan tokko kan hin jirre ta'u namni 244 isaan jechaa jiran kun hundumtiyyuu ummata nagaa ajjeefame ta'uusaa mirkaneessanii jiru. Egaa bulchaan aanichaa kun dhalattoota amaaraa aanaa sana keessa jiraatan irratti sababa eenyummaa isaaniitiin ummata oromoo irraa haleellaan tokko namni tokko namni haleellaan irratti raawwatame akka hin jirre mirkaneessaniiti kan isaanii jiranii. Yeroon amma turte megaafumtan armarratti asuma isaanii yaadan kan fidatta yaada isaanii hin dhageenye yaada isaanii dhageenye deebine irraa haasawu keenya wayya afaan amaaraa waan ta'eef kan gaggabaabsee ibsaa jiru kaayyoon humna maqaa faannoo yookaan milishaa faannoo jedhame socho'u kanaan socho'unni tokkoffaan oromoo fixuu inni lammaffaan babal'ifannaa raawwachuu babal'ifannaa lafaa jechuudha inni sadaffaan immoo sirna durii deebisu akka ta'e bulchaan aanaa kiiramuu obbo Fiqaaduu Hundee afaan isaaniitiin miidiyaadhuma jalaa irratti wanti isaanii mirkaneessan ni jira yaada isaanii kan afaan amaaraadhaan isaan kennan dhageenye walitti deebinee yoo haasofne wayya. ሆነ ብሎ ምንም ችግር ሳይኖሮ ከመንግስት ውቅና ውጭ ተደራጅቶ በአማራ ስም ጽንፈኛ ከአማራ የወጡ ልጆች ተደራጅቶ በኦሮሞ ላይ በተለያየ ስራ እየሰሩ የሚገኙ መሆናቸውን ለመግለጽ እንፈልጋለሁ። ከዚህ የተነሳ ኦሮሞ ከቤት ከንብረቱ ተፈናቅለዋል። ወደ 244 ሙቷል። ወደ 568 በላይ ቤቶች ተቃጥለዋል። 25000 ከብት በላይ ተዘርፈዋል። ለረጅም ጊዜ ዘለቀ በተለይ አንድን በህርማን ነትን መነሻ ያደረገ ግድያ ማፈናቀል ሲፈጸም እንደነበረ ይታወቃል። ምናልባት አሁን እርሱ የገለጹልን በተመለከተ መረጃዎችን እንሰማለን። ነገር ግን ያማራ ቤር ተወላጆች ላይ ያነጣጠረ ጥቃት በአከባቢው ይፈጸም ነበር። እርሱም እንዳመራርነቱ ይሄን መረጃ አልነበረውም አያቁም። ንጹሃን ሆሮሞ ያማራ ቤር ላይ የፈጸመ ጥቃት የለም። ንጹሃን ሆሮሞ ሽፍቶች ሊኖሩ ይችላሉ። ንጹሃን ሆሮሞ ግን በዚህ ንጹሃን ያማራ ላይ አንድች ነገር የፈጸመ ነገር የለም። ነገር ግን እነዚህ ሰዎች ቀድሞንም ራሳ አላማቸው ውሸትን እውነት ለማድረግ የምንቀሳቀስ አካል በመሆናቸው ሆነ ብር በመረጥ ላይ የሚገኘው እና ሰው የሚያወራ አንድ ስላልሆነ በተጨባጭ 19 ኪሎ ሜትር ከሃሮ ወደ ኪረሙ በመምጣት ያለምንም ምክንያት በንጹሃኑ ዜጋ ላይ በመንግስት ተቋም ላይ በተለይ 18 ጽፈት ቤት የወረደው ጽፈት ቤት እንዳለ ወድመዋል። 3 የመንግስት መኪና ተቃጥለዋል። ይሄንን ያደረጉት ካማራ ገቡ ያሉት ኃይሎች ናቸው ወይስ የሸኔ ታጣቂዎች ናቸው? ምክንያቱም እንዲያነ ነገር ሲፈጸም የነበረው በሸኔ ኃይሎች እንደሆነ ነበር ሲነገር የቆየው። አይ እነሱ እነዚህ ጽንፈኞች ሸነን አንድ ሰው አልገደሉም ይዋሻሉ። እነሱ አይገዳደሉም ይተዋወቃሉ አይገዳደሉም። በንጹሃኑ ዜጋ ላይ ነው ችግር እየፈጠሩ የሚገኙ። ይህ አሁን ለምሳሌ ሸኔ መግደል ከሆነ የመንግስት መስሪያ ቤት ለምን ይወደማል? አምቡላንስ ሴቶችን ይዛየ ነጽቁሪን ወደ አኪም ቤት የምታደርስ አምቡላንስ ለምን ይቃጠላል? ይሄንን ያደረጉት ካማራ የገቡ ኃይሎች ስለመሆናቸው ማረጋገጫ አላችሁ? እንደውለት ብሎ በስነ አማራ አማራ ፋን ማለት ወይ እንደ መጽንፈኛ ማለት አማራ እንዳልሆነ ይታወቃል። ግን ከአማራ የወጡ ተደራጅተው በድርጅት ተደራጅተው ራሳቸው መንግስት በማያውቀው መንገድ ህገወጥ መሳሪያ ገዝቶ በንጹሃኑ ዜጋ ላይ ይሄው ዛሬ ውጊያ አለ። አሁን ዲያርቴላን ያደጋ ላይ ውጊያ አለ። ይሄ ውጊያ የሚፈጽሙት እነሱ ናቸው። እንደው ታዲያ ህፃናት የሚገደሉበት አዛውንቶች የሚገደሉበት እንግዲህ መሳሪያ ሊያዙ ህፃናት ናቸው እየተገደሉ ያሉትና በዚህ አንጻር ያከባቢው አስተዳደር እነዚህን ንጹሃንን የመጠበቅ ኃላፊነት አለበት። እንግዲህ በአጠቃላይ መንግስት ተሰላጅ እርምጃ ለመውሰድ ዝግጁ ነው እየወሰደም ያለው። አንደኛ ንጹሃን ዜጋ አንድ ንጹሃን ዜጋ አንድ ሰው ከዛ መጥቶ በዚህ በኪረሙ ላይ አንድ ሰው የሞተ የለም። እንደተገደሉ የሚያሳዩ የፎቶ የተለያዩ መረጃዎች አሉ። መረጃ ሊኖር ይችላል። መረጃ እሸት እነቴ አድርጎ እነቴ ደግሞ እሸት አድርጎ ለመንቀሳቀስ የሚሯጥ ወይ ደግሞ የሚሄድ ሰው ሊኖር ይችላል። በሬ ወለደ የሚል ሰው ሊኖር ይችላል። ትክክለኛ ሁኔታ ግን ከ19 ኪሎ ሜትር ከቤቱ ተነስቶ ወደ ኪረሙ ዘምቶ ሰው መውጋት ማለት ነው። ጠላት አይደለም። ኪረሙና ሃሮ አንድ ነው። አንድ ወረዳ ውስጥ ነው የሚገኝ። ስለዚህ በአጠቃላይ ምንድን ነው ማለት እንፈልገው ሆነ ብሎ ተደራጅቶ መሬትን ለማስፋፋት ህዝብን ለማጥፋት ኦሮሞ ላይ ተኮር የሆነ ስራ እየሰሩ መሆናቸውን በሚገባ ለማረጋገጥ ይፈልጋለሁ። እንግዲህ አሁን ከአማራ ክልል ገቡ ባሏቸው ታጣቂዎች ላይ የወሰዳችሁት እርምጃ በዛ መጠን ሸኔዎች ላይ እስካሁን የወሰዳችሁት እርምጃ አለ? ሸኔ በአካባቢው ከፍተኛ ጉዳት እያደረሰ ያለውና በዛ ሳንጻር እስካሁን የወሰዳችሁት እርምጃ አለ? ሸኔ ላይ የህዝብ ተወካይ ምክር ቤት ውሳኔ በማሳለፍ ሸኔ አሸባሪ እንደሆነ በመንግስት ደረጃ ታውቆ በየደረጃ ያለው መንግስት አስፈላጊ እርምጃ
በሱ ላይ ወሰደ ይገኛል። ይሄ መንግስት ስራ ነው ጣላት ነውና ይሄ አካል ያለ ምንም ነገር ራሱ በራሱ አደራጅቶ አሸባሪ ሆኖ ባይፈረጅም ራሱ ታክን መንግስት ለመሆን የከዚህን ደፊቱን ሁኔታ አመልሳለሁ ብሎ ይሄ ሁኔታ እየፈጸሙ የሚገኙ ሰዎች ናቸው። Bulcha ana kiramu ab fakadu unde bulcha ana kiramu jechun indendenu bulcha durani ana kiramu jechun indendenu amma fanno bulcha ya amma fanno bulcha magaletin gutu magutu tark fanno sente ya anantunin ab fakadu ni yakka garen fanno amare khan fintale yin amare ette litoromia godajurt sirrit radubate gazit esani media isat durani yakke khunini ida tot waran bilisumo oromo redi bof yali gugurdo gode garu duga jirt khawa khe juru ak tokimu ayuda yal bulchan kun garu gafintiya ije chani irde debini umata iragoda maturt fintale ya mara khana antaw jal sarare timejra gafinti gudayona ab fiqadun kunini oromia khe satwa gotal lamandarba wagota sadina fandarba namidu macha ture lit oromia ana nibul chke suma kira muli oromia khe san namedu dubat armandura moiro kakaf indale yina mara ta parlama khejirt ta misens motuma ta te uju gugurdu ar kakaf dichofti wallag bakakana namidu mate yetegad bate boaturt wari gafaz mo fit insan imatan waran bilisum oromo khan warani bilisum oromo gafaz qulqulloti to koyu maqa maqa akku matat umat khenna nami jefa min juru jeden wari kuna mo oromont umat amara fitenan fit devin dubaje turana kazimiti gafaz mal tafan qabinam khana gafinti gujad gudayon tan mal jeden egi warabe sidar sareen dutti banan tan fakkata wamtaati fudu gajirta gadbaate raga bo khete ful fadi jenna ado gaf jal qaba gadbaatan yero ndubatani namari dukuba dafane qorichin argatin formati waawani dumne fi adu akasmati tiyadani je dabra umbanni kenya hogganoti siyasas qamule ne nato romo qaban worri amme yonan dammaqinis wonni sambe ko qaban tokko wonni de majiru white imperialism empire ijaru supuna kana raga walin dubanna Abiy Ahmed wogota dura yrojal qabatif akango qabaten media shagar radio jeram tokorat maaza gazete stuedam tuwjinin yroga fidebi godu baristota dinqisi fatukesa maqada jedannani namicha Yuval Harari jedam barresa be khamada isan dinqisi fatade namichi kunimmo wannin ratti barresa garabo dandu badda yada Abiy Ahmed yrosanat shagar radio ratti kenne ዳውንሎድ ከውጮቹ ምን በጣም ደጋግሚ የማያቸው ማረጋቸው ጻፊዎች አሉ። ለምሳሌ ዶክተር ዩቫል ሐራሪ አሁን በጣም የሚታወቅ ጻፊ ነው። ሳፒያንስ የሚለው ጽሑፉን በጣም ነው የምወደው ከኛ ታሪጋም ስለሚያዝ እና ወደ ኋላ ለማየት በጣም ስለሚያግዝ እና አልፎ አልፎ እንደዚህ የማያቸው አሉ። ባሬሲቶ ታላከሳ ካናንዲንክ ሲፈዱፊ ኢረደዴ በኪታባ ሳኒ ከዱብሱ ጅሩ ፈከኛፍ ዶክተር ዩቫል ሐራሪ ባሬሳ በከማ كتاب سا سابيانس جيرو اكا مالي جالت كتاب سا سيناكي نيوال قبت دوبت دي بياني وابرت شوفي والالو فلفينيت يوفال هاري يتشون لمي اسرائيلي نتفاكاسا كتاب سابيانس بريف هستري اوف هومان كايند جير امو نوفرس كتابو تاك ابو كيسا توكو كانت كتاب نكود واي امپائر اجارو empire tursisu empire supputi maljeda meshale ijar seokine empire tin tursif to kesa tokko warana gabron facchu bukisu biyara godansu biyadebisu deportation ukamsu waradumati rafe mo ukamsu kankana dubata Yuval Harari nandin qisifadda kitaba sandu bisaide qabatamani mo won la farat arga jiru kitaba Yuval Harari empire kimta kay jaramo katur sifamu arga tijirachu Abiy Ahmed gare bilsigina empire ijara jira kana clearly beko qaboromoni yadiki yakan Ahmed makana ratte kitabu ledo mata sa ofisati barrese mata sa ratte fatika jira kamin nama siyasa akat alafte ko fifto akamin ummata to coach absite jil gen fachifte akabulchitu rakamin na member kitaba jid amurratse siyo fudatte lalte kitabota maqa garagara ti barrese yo dubistani tutae
አደምስ አመጨ ጅሩ ካና ተኮለማን ለፈካ እት ካንኒ ጅሩ አችረት ዋምበረስ ሰና አማሆጂዳኒ አርግሲ ሱረቲ አርገም እጋ ፈዲን ሀዊን አቢ አህመድ ኤምፓየራ ኢትዮጵያ ሺዱለቲ ጀደምቱ ኤምፓየር ስርነ ሞቱ ዛሰና ዴብሰኒ እጃሩ አከተ ኢፋንፈትዩ ዱበታቲ ካንኒ ቱሬ ካነረቲ ገሩ ኦፒዲዮን ዋን ደምቅጥነት ፈካቱ ኤኙ ረዳ በዚህ ኤምፓየር ካና እጃራ ጅራ ኦላንቱማ አማራ ዴብሲ እጃሬተኒ ሰናረቲ empire sanarat ijaram turat moti ta dahwin abiyai med ab jun sa ganama jal qaba guya parlama sin rakase yo kan parlama rat dubita sirakase kanin himajru isakan opidion garu wan rat demagte natin fakat har astanan bulcha anakiramu kanara kanad amman kanin hubad namidi bilamaf afurtami afurga fa anasa keset gare fin talayi amaratin ajefam sanu namota nagadu wadaga namota nagada kanin je asrat wante namni hamisun yiro ajef namichi obbo fiqadu jeda hunde jeda mukun duran kabine ana sanature ergasi ammo bulcha ana sanat manni dibishanif jatami saddet yirogubamu duran kabine ana masanati amma bulcha ana sanat amma lega fanno tu bulcha jirayute yero horin hawasa orsise hawasa ana sana kumadi demishan ta humna kanan samamu bulcha ana sanati kabine ana sanat har agafa anan inni bulchu sun gutum mangutu tirafu datamte barcuma sadabe ofisati fiyu baqata ta'e firottan samatin saduman gadi ba edu bachu da gahen hoggana tokko ga embulcha ana isa kana ture kana ta'u qaba ture namicha kana magafa torban murasa dura gafa ana sana gutumman gututi to tan gafa magala kiramu to tani egdota sabira ajjesani ni lubbu to fate tikan ni bai akka ode fanni ana sana ra argata hanga gaddi qe ke senuti te se lalta opidion hanga barcu make gututi dufani rasi qarisi sani sin ba tasi godan nitira mal si tayro dobre ude salifa gubati psychology qaturre fa dubadde ture psychology sareti walqabatan ma sam sankaftan kun opinion psychology sare qabti araba mit baye sare binis khabaja ma bi farangi tinam chala yu khabaja ma sare ni psychology kam qabti se ta yu atnyat khinte fi mani gote man kesa bosi goto man kesa diko privilege khinto fi wanatni abba warratu ufseti mal jada namichi wan kan tabatu sare kudan walini muhattite sagal muhattite takkato gadalakift yo sagala sun bo barbadani dutani tokichi atin blitz gadif tukun wan blitz jir siya sare sun cinenu barbada jedan opdio jechun akas yoro murasaf ya alaka wan tatef sare sagala sun freedom fit mal mat muhatti dam tetanaflol sare takattina mogalak santun war khana yuz war dam khana yu natti eterrit bilzignan romia kasta bachaturt dergage sorobo jesu wanchuftolchu biynu takkaqab lubulchu jirait adoye chumjetu fintalayi labara dufte matir rafitu barchu maragusite magala galchu lakabde nanam do tangadiyate yi nulman romo mani tokkuma tokkuma injala nullen tokkuma appreciate gon injajjabesen romo yon tokkomin akni midamin beinaina man garu psychology sarexe sabay chubarbana abraham gaggabaf sawanit dartan dakat yada kenya kagolabnun yada namich abana manta magala finfinne ke set woltaji adde yada na chirret targaman sana dubatenta sa dawonne garmari kenya golobutde andu chikrachin e political partyochachin imesluna bkayappa zaman yerasachewun tulud ballu badarg zaman yenyan tulud ballu አሁን የልጆቻችንን ትውልድ ለመብላት የሚሰሩ የፖለቲካ ፓርቲዎች አሉ። ይሄ አንደኛ ቢታ ሌላው በጣም ያፈርኩት በእናንተው በዚህ በአዲስ አበባ ምክር ቤቱ ስትነጋገሩ የምገባ ላይ እንዴት የኦሮሞ ተማሪዎች እንትመግባላችሁ በጀታችን ወደዛ ባክኗል እንዴ? እኛ ቆመን ከመረጥ ነው ምርጫው ሲደረግ አንዱ ካስተባበሩት እኔ ከመረጥኩት ተው ይሄን መስማቴ ዩኤስአይድ እና ኮ የቻይና ኤድ ሲረዱን ኮ የተራበኛን ሰው ለማብላት ነው። ሌላው ከውጭ ሀገር መጥቶ ያበላን ወንድሞቻችን ሲበሉ ህዝብ ወክለው ፓርላማ ቁጭ ብሎ የሚናገሩ ሰዎች በምን አይነት ሁኔታ እንዳረማቸው አልገባኝም። ሌላው መርጦ አልቃሽ ናቸው እዚህ ሀገር ያሉ ፓርቲዎች ትልልቅ ሰዎች መርጦ አልቃሽ ናቸው የሆኑ እነሱ ይፈልጉት ቡድን ሲሞቱ ንጹሃን ሞቱ ብሎ ይጮሃሉ። ሰው ሁሉ ንጹህ ነው ሰው ሁሉ። እኔ ለአባቴ የመጨረሻ ልጅ ነኝ 17 ነኝ እናቴ የምትወልደው 13 ነው ያው ኦሮሞ በጉዲፈቻ ይታወቃል። ከዛ ውስጥ እኔ እና ታላቅ ወንድሜ ብቻ ነን ኦሮሞ ያገባን ዘረኝነት አናቀም አባቴ አማርኛ በአግባብ አይናገርም እግሩን ሳጥበው እግሩ ላይ ቆስል ነበር ምን ሆነ ነው ስለው ሁሉ ላይ ነግረኝ መጨረሻ በጣሊያን ጦርነት እንደቆሰለ ሳውቅ
هل سلاسي أفناك لو أشيل لن يلمن توقع سلو هل سلاسي قل لسبن ويتوبي أن ناتي ريشاليت يني أباك ما يني أباك سكيت يتو لمهون إزي أدي سابا يالو يورمو فوبيا إندي أورمون مفرات أورمو تلاچا بتي كل تغن زبا چوتانوي أورمو بزي چاگر جنبات علي درشاي لوموي ودو على كيدن سوسينيوس أورمو عدل لموي ليلو تشونا قستات سورمو عدل لوموي هل سلاسي أورمو عدل لوموي تالا لاغو تشو جنرالو تشورمو عدل لوموي إشينا غر بدن باتن تاچو يغن أبو أورمو عدل لوموي زاري كيت متونو قوان قواسي نگرنا باندراسي سكال هاگر ليا فرسونو تبولو ميزم مربن كيت متانو إني ببير بوليتيكا عالمن بيهاديك زت انجزي تاسرنا كملكتين متنسا كاندان لصوفوشين متنسا امامنو ناشيناليستني يهيني ورسكوت كاباتينو كاكزيابير مقالن دم ماستمرو سباكين دون كلو ساو هلو ساو نو بير لنسنا لبونانو انيا بيتو ستادرقو غوبانا مبالو يمجمرا باتلج تغرينو اندن يو امارانو اندن يو ولاي تاك بير سبن امارن ناشلو من نتي سبوش أرومون دورون مياسبوت دماغهون يتكا يراو مناچون سلذي عالمين بساو كبرنات نمام ليلاو يسوشال ميدياون انديتنو كنترول متاربوت وچي اگر يالون سوكي كنترول تادرغوت اتچلو بتلي ماديغا ميبالو طابا اون بولگا يتدرغون يالو طورنت يطور استراتيجيس جنرال هو ميمراو كو ممهر تبلو باند ايمانوت بيتوست يتكمبتا سو نو لمثاله بقدم داونلود كاركوت لناگر گوجام تنيتحال شوا انقلافتحال ولگا تگباراوی سرا یتسرا نو بلو انگتاچو یتقورطا کایمه یالچ یموتچ ناتوان متگوتت ی 3 امت یصالچ یامال یهن مایت بتامن یامال یاسامال ولوی ولوچو سفرا وست سیالکو لسامنتات لالبلو حکیم بیت نو گبیچالو اساس نو ینزا یالکو سوچ انزی میدیاوچ اندینو کنٹرول میدرگوت بهولت کارد میچاوت میدیاوچ آلو لمثال منگست انسو میطلوتن حایل سیمتالاچو يا هجم أسكبر ونسرعات تقرأ لما تفتسم سيقبا يشان يون هاي لسيمة يدقفال منقس سرعات لما أسكبر ليلة عون لكار الامسيل بمنقس تلاي في تاتشون يميا زورو حاقر استيالو النزي ميدي عوش بدن بتاي توالو نمنكوني يا دوتا ججبا كاس يا دوتا كوزي ورمو والجين والنقبان فالا كوزي ورمو تان توكو توكو ينقبا اني توب بانستي تاودان دا إثيوبيا نستي أوجن نجا إلالج إثيوبيا لوموتي إثيوبيا أيوما تكو كابوي إثيوبيا ناشيوناليستي ده وين نكاسي نجا أمبا ينتكو غرو إنجيل كبا أورمون بيا سنا كيسات سبوت بيا سنا كمي يو أول أممتها همتها أممتها سبا كمي نو دينو ماين كمن أكوماديتيف بيا لفاقو بات أممتها كأورمو accommodative tajira de hiyadu agabe kum sakoti adan guddifacha edam by the way afana marifati mi safani chopya kesi jira hundu manu guddifacha edam e wam adoption faranji refufid ummata alagata ummata khara kamiyu dinasta udanda guddifate enyumma satin guddise akawromoti wolen jiratu eni lama fan biye san keset إثيوبيا عم جرتنا إجاروف قاتين أورمون كفلة وسنن كواي سبا كامي يقول أمة كامي يقول إثيوبيا إجاروف قودي أورمون كفلة لاينشير قود لينشات جنة فرطون دنة قارو موان سيكا ديسيزوغا كيار سيئة أمة كنا وفلسا أجيچا بقاتي إنما سارتي قوسو تقلدو تفچو تي كنا أورمون دمكو كبا ون نمرت أني كاسو برباد إثيوبيا كيستي سياسان أميجر إثيوبيا كيست سياسان كات دوي جبينسي هنداول بيتيد أمفتجرا polarization فينت على سومان بيتيد أمفتجرا فينت على سومان كون جبينسي كون كام بيجبلش كيسا دلته جارسي جوباتجرا فينت على سومان كيس ما جيبور مرتون داي داو بيجبلش كيسا دلته جرا آبوتا موتما مرمان جرماني في فين فين كيسا سوچواني را دلت جرا كون غرا بيتي غرا كليت جيسا اوموس بلافسات لا
kanafu baka na dabatani waayo ofararum baaye barbaisa kana cimsu da kanani barbadu amma kesuma wori angor ka qamna jedan wori maqawro motin ango federal ra hangana no tangagandat qabatani jiran sochingare kana enyurret kampulle fatare mal fakkata wanjiru to kolaman ilalut barbaajis jarca sansani baratto to ke sejra barsiso to ke sejra bulchin samgala ke sejra parlama ke sejra dabole siyasa dunfate tikanjiru wajra minister mu medabalate do hundumate kaninne jiru bifaqinda yene dademse de majiru kawollagat kan kiramu kiramu hanga finfinne kanjen won hundumti yu wol hidate wande majiru fida kan kiramu tita ajrus kan ana fantalle tana bositi tita ajrus kan narrat tita ajrus kan finfinne tita ajrus wa hundisa wol qabate wol hidate tikande majiru mal umu fi mal ijaru fida biyesenarat kan de majiru wanjedu hundumti yu dadatan ormo kan policy ke sejrus kan rayat sabiya ke sejrus kan policy federala ke sejrus kan wajra motu mahundu marajir hundumti yu ak ilala demu egere ummati chabi fakanam balarabu ajru kanam dromo wolod an abachune akbar bachisu erga jetu gadi jabesu fida asmaratina ga ya fitanne kiramu agfin finnet dul fin taliyin amara oromo rabantra dubachatur guyo wario yihon ingdati fabram brutur khamisa gwalti debnut Odefano Waitawa OMN YouTube rat hordofuf subscribe goda. Akasumas fula Facebooki Oromia Media Network kan verify te like fi follow gotun OMN hordofu dandesu. Twitter ratis @OromiaMedia.OMN argatu. Odefano Waitawa fi kulkulu OMN rat hordofa OMN ijafi gurra ummata.